Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenne ta'an suuraan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessani jajjabeeffadhaa laayik sheer godhuu hin dagatina kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Dubartiin ijoollee yookaan daa'imman lama ukkaamsitee doolaara 25,000 yookaan birrii Itoophiyaa miliyoona 4 itti gaafatamte to'atamuu poolisiin beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabadhee jira. Oduun itti aanu mariin araaraa waraana bilisummaa Oromootiif mootummaa Bilxiginnaa gidduutti iccitiidhaan gaggeeffamaa jira jedhamee odeeffamaa ture. Ilaalchisee waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baaseen deebii kennee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabadhee jira. Oduu kaaba Itoophiyaatiin TPLF mootummaan federaalaa haleellaa diroonii raawwate jechuudhaan himannaa kan bane yoo ta'u har'as haalli muddamsuu uumuu danda'u game Eertiraatii mul'atee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti zoonilee garaagaraa keessatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa wajjin gaggeessaa jiru irratti injifannoo olaantummaan argataa jiraachuu fi miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun mootummaa kasaaraa guddaa fi muddamsuu hamaaf saaxilee jira jechuudha. Har'as lolli bakkoota garaagaraatti gaggeeffamee jira. Lola bakkoota garaagaraatti gaggeeffame irrattis waraanni bilisummaa Oromoo har'allee injifannoo argatuu beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabna. Gama biraatiin loltoonni mootummaa 3,000 ol ta'anii mooraa waraana mootummaa gadi dhiisuun baduun dhagahamee jira. Guutuu isaa isiniin kenna. Oduu kanneenii fi kan biroo wajjin guutuu oduu wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duubaan isiniif dhiyaatu. Nu wajjin tura odeeffannoo wayitawaa qabannee isinii dhufnetti booharaan affeerra kenna. Dubartiin daa'imman lama buttee doolaara 25,000 yookaan immoo birrii Itoophiyaa miliyoona 4 gaafatte to'annaa jala ooluun himamee jira. Dubartiin daa'imman xixiqqoo lama buttee mallaqa gaafachuudhaan shakkamte to'annaa jala oolte qajeelcha kutaa poolisii magaalaa Booletti qoratamaa jiraachuu poolisii magaalichaa beeksisee jira. Maatiin ijoollee kanaa Adde Shukriyaa Abdul Rashidii fi abbaa warra isaanii onkoloolessa 26,2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa Dirree Dawaa irraa ilmaan isaanii dhukkubsatan yaaluudhaaf gara magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Boolee aanaa 4 dhufanii turan. Maatiin kun yeroo kutaa doktoraa keessaa ba'anitti ijoollee durbaa lama kan maqaan isaanii Roobinaa fi Teesiyaa jedhaman kan umriin isaanii ganna 5 fi ganna 10 dhaban. Akkasumas dubartiin maqaan isii Hikmaa Rashid jedhamtu kan ijoollee waliin turtellee bakka kanatti hin jirtu. Taatee kanaan kan rifatan maatiin ijoollee kun battalumatti waajjira poolisii garaagaraatti gabaasan. Erga gabaafameen booda gareen qorannoo fi hordoffii poolisii hordoffii taasiseen dubartiin maqaan ishii Hikmaa Rashid jedhamtu kan ijoollee wajjin turte ijoollee kana lamaan gara naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaa magaalaa Baatutti geessuu isii itti dhaqqabee jira. Kana booda poolisiin gara bakka daa'imman kun jiran jedhametti imalaa osoo jiru shakkamtuun ergaa barreeffama warraaf yookaan maatii ijoolleettiif ergite. Ergaa barreeffamaa ergite kanaanis doolaara Ameerikaa 25,000 yookaan birrii Itoophiyaa miliyoona 4 akka isiif erganii fi yookaan immoo yoo kana hin goone ijoollee kana akka gadi dhiisuu hin dandeenye itti himuun doorsifte. Kanaan booda waajjirri poolisii buufata karaa maraa qindoomina hordoffii poolisii magaalaa Baatuu waliin taasiseen dubartiin shakkamtuun maqaan ishii Hikmaa Rashid jedhamu kun to'annaa jala ooltee jirti. Erga ishiin to'atamtee booda daa'imman kunneen rakkoo tokko malee onkoloolessa 27,2018 nagaan gara maatii isaanii deebi'anii jiru. Kana booda poolisiinis ibsa kenneen namni yakka kana raawwate hariiroo warra ijoollee waliin qabdutti fayyadamee yakka kana raawwachuu himee jira. Kun immoo kan agarsiisu daa'imman irratti yakki raawwatamu tooftaalee garaagaraa fayyadamu kan of keessatti qabatu yoo ta'u namoota namatti kalaanillee amanuun baay'ee rakkisaa akka ta'e gochaa fi yakka kanarraa hubatuun ni danda'ama. Of eeggannoon daa'immaniif godhamuu qabu eenyurrattillee amantaa kaa'uu kan hin barbaachifne ta'u kan agarsiisudha. Kanaaf maatiin daa'imman keessanirraa bakka geessan hundatti ija keessan hin buqqafatina of eeggannoo barbaachisaa ta'e taasisaaf. Oduun itti aanu TPLF kana abbut mootummaa federaalaa humnoota Tigraay fi namoota nagaa irratti haleellaa diroonii raawwate jechuudhaan himatee jira. TPLF guyyaa kaleessaa jechuun onkoloolessa 28,2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha yookaan immoo sadaasa 7,2025
Mootummaan federaalaa bakka naannoon Tigraay naannoo Affaar waldaangeessutti haleellaa diroonii raawwateen miseensota humnoota Tigraay fi jiraattota irratti miidhaa dhaqqabsiise jechuudhaan himatee jira. Itti dabaluunis mootummaan federaalaa haleellaa raawwate kanaan waliigaltee Piriitooriyaa cabse jechuudhaan himatee jira. Himannaa TPLF kanaan walqabatee gama mootummaa federaalaatti hanga yeroo odeeffannoo kana qindeessinetti wanti jedhame hin jiru. Himannaa TPLF kanarratti hundaa'uudhaan haleellaa raawwatame jedhame kana mirkaneeffachuuf BBC'n dubbii himaa mootummaa Itoophiyaa akkasumas kan raayyaa ittisa biyyaa irraa odeeffannoo argachuuf yaalaa turus hin milkoofne jedhee jira. Gara biraatiin immoo haleellaa diroonii mootummaan federaalaa raawwate jedhame kana dursee TPLF daangaa naannoo Affaar ce'ee haleellaa raawwatuun gandoota 6 hanga 12 kan jedhamu to'atee akka ture kominikeeshiniin naannoo Affaar beeksisee ture. TPLF garuu isa kanas waakkatee ture. Gara biraatiin immoo BBC'n qondaala olaanaa nageenya Tigraay irraa odeeffannoo argadhe jedhee jira. Qondaalli olaanaan kun haleellaan kun kan raawwatame buufata waraanaa bakka daangaa naannoo Tigraay fi Affaaritti dhiyoo ta'e irratti raawwatame jechuudhaan naa hime jedhee jira. Kun akkuma jiru ta'ee dhugaan jirtu immoo gama lamaaniyyuu tuttuqqaan jiraachuun beekamee jira. Tuttuqqaan gama lamaaniyyuu raawwatamaa jiru kun gara lola guutuutti kan seensisu ta'innaa jechuudhaan hedduun sodaa qaban ibsaa jiru. Gara biraatiin immoo haalli muddamsuu hamaa uumuu danda'u har'a ta'ee oolee jira. Loltoonni Eertiraa hedduun haala viidiyoo irratti argitan kanaan daangaa Itoophiyaa cabsuudhaan naannoo Tigraay seenaa oolanii jira jechuudhaan maddeen odeeffannoo garaagaraa kan ifoofsan yoo ta'u kun immoo lolli Itoophiyaa fi Eertiraa fi naannoo Tigraay gidduutti kan hin oolle ta'uu agarsiisee jira. Oduun itti aanu dibbee lolaa kaaba Itoophiyaatti akka malee rukutamaa jiru walqabatee miseensonni raayyaa ittisa biyyaa 3,000 ol ta'an yeroo gabaabaa yookaan guyyoota muraasa keessatti miliqan jedhamee jira. Sochiin waraanaaf kaaba Itoophiyaa fi naannoo Tigraay gidduutti Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti taasifamaa jiru yaaddoo fi sodaa guddaa raayyaa ittisa biyyaatitti ta'uudhaan raayyaan ittisa biyyaa hedduun miliquun dhagahamee jira. Lola kaaba Itoophiyaatti ka'uu danda'a jedhame yeroo ammaa kana sodaatamaa jiru walqabate sodaan guddaan keessoo raayyaa ittisa biyyaatti uumamee jira. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa hedduun gara kaaba biyyattii deemuudhaan lola kaaba biyyattiitti Itoophiyaa fi naannoo Tigraay gidduu Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti ka'uu danda'u irratti hirmaatu fedhii hin qaban jedhamee jira. Miseensota raayyaa ittisa biyyaa qofa osoo hin taane ajajoonni waraanaa hedduus lola kaabaa ka'uu irratti hirmaatuu fi lola gaggeessuu fedhii kan hin qabne akka ta'e keessoo isaaniitti odeeffannoo yeroo garaagaraatti bahaa ture agarsiisee jira. Walumaa galatti qophii waraanaa Itoophiyaan kaaba Itoophiyaatti naannoo Tigraay fi Eertiraa waliin gaggeessuuf taasisaa jirtu hedduun isaanii fedha hin qaban jedhamee jira. Kana dura lola kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraayitti gaggeeffameen lubbuun miliyoonota badee jira. Maaliif jijjiiramni inni fide maali kan jedhu hedduun of gaafataa jiru. Ammas lolli ka'u kun salphaa kan hin taanee fi kan yeroo saniitti gadi ta'uu kan hin dandeenye fi lubbuu hedduu galaafatuu kan danda'u jechuudhaan hedduun tilmaamuudhaan achi deemanii wareegama hin taane kaffaluu irra miliquu filatanii jiru. Haaluma kanaan loltoonni yookaan miseensonni raayyaa ittisa biyyaa 3,000 ol ta'an tibbana mooraa waraana mootummaa gadi dhiisuun tooftaalee garaagaraa deeggaramuun yookaan fayyadamuun akka miliqan maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasanii jiru. Oduun itti aanu waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baaseen mariin waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Bilxiginnaa gidduutti iccitiidhaan gaggeeffamaa jira jedhame soba jedhee jira. Maddeen odeeffannoo garaagaraatti fi miidiyaaleen garaagaraa waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaan Bilxiginnaa iccitiidhaan marii araara marsaa 3ffaa gaggeessaa jiran jechuudhaan odeeffannoo tamsaasaa turan. Akkasumas miidiyaaleen deeggartoota mootummaa hedduun mariin araara marsaan 3ffaa mootummaa Bilxiginnaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jira jechuudhaan jaalmarroolleen marii kanarratti akka hirmaatu dhaabbanni fannoo diimaa heelikooptara isaa gargaaramuudhaan bosona Oromiyaa irraa fuudhee akka mariirratti hirmaachisu bakka mariitiin yookaan iddoo mariitiin gahe jechuudhaan dubbataa turan. Mariin kunis yeroo takka Keeniyaa Naayiroobitti yeroo takka immoo Jibuutitti gaggeeffamaa jira jechuudhaan gabaafamaa ture. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo ibsa baaseen kun hunduu soba jechuudhaan kufaa taasisee jira. Itti aansuunis waraanni bilisummaa Oromoo kun ololaa fi shira akkasumas burjaajii ajandaa piipin ummanni ittiin akka burjaaja'u gadiin baate jedhee jira. Itti dabaluunis piipin haleellaa TPLF tibbana daangaa naannoo Affaar ce'ee haleeleen akka malee rifattee ture
Haleellaan TPLF daangaa naannoo Affaar cabsee seenuudhaan raawwate waanuma guyyaa tokko lamatti Finfinnee kiiloo 4 dhufu itti fakkaate muddamsuu itti uumameen uummata Oromoo akka isaan deeggaruu fi tooftaa kanaan gadi dhufte yookaan ajandaa kanaan gadi dhufte jechuudhaan dubbatee jira. Gara biraatiin immoo nuti nagaa feena, nagaa hin jibbinu. Marii araaraa marsaa sadaffaatiin wal qabatee gaafiin nu dhiyaates hin jiru. Nuti kan qabsoofnuuf nagaa uummata keenyatii fi mirga uummata keenyaa kabachiisuuf yoomillee mari'achuudhaaf qophiidha. Mootummaan PP garuu mariitti hin amanu. Mariin isaan geggeessina jedhanii yoo karoorfatan ta'ellee marii shiraati. Gara biraatiin immoo mootummaan PP yeroo muddamsuu keessa gale marii araaraa kana dahoo godhatuudhaan hafuura baafatuu fi yeroo bitatu barbaada. Marii araaraa marsaa sadaffaa jechuudhaan wanti tibbana odeeffamaa tures muddamsuu keessa galan keessaa bahuudhaaf akka ajandaatitti uummatatti gadi fiduuf kallattii yaada uummataa jijjiiruu fi haala itti deemamaa ture jechuudhaan yaada isaanii kennanii jiru. Gara biraatiin immoo marii araaraa kana gadi fiduudhaan akka ajandaatti kan ittiin socho'aa turan qaamota mootummaan ijaaree bobbaasetu jira jedhee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa zoonilee godinaalee fi aanaalee garaagaraa keessatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru yeroo ammaa kana babal'ate Oromiyaa bakkoota dure hin dhaqqabin hundatti dhaqqabuudhaan loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamu itti fufee jira. Lolli kun immoo tibbana haala adda ta'een kibbaa hanga kaabaa dhihaa hanga bahaatti kallattii hundarraa immoo hanga funyaan Finfinnee jalatti magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 15 20 30 naannawa kanneen irratti magaalaa Finfinneetti marsuudhaan tarkaanfiin waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti fudhatamaa jiru cimee itti fufuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haleellaa bakkoota kanneenitti raawwatamaa jiruunis injifannoo argataa jiraachuu fi miidhaa guddaa humnoota mootummaa irratti kan qaamattii fi kan lubbuu akkasumas meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiikkatuun kasaaraa guddaa mootummaa irratti galmeessinee jira jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Kun akkuma jirutti ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo har'as Oromiyaa bakkoota garaagaraatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo argatuu beeksisee jira. Haaluma kana waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixa Oromiyaa Wallagga lixaa aanaa Ayiratti haleellaa raawwateen injifannoo argadhe jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a ganama jechuun sadaasaa 8/2025 aanaa Ayira Gandawaayyuu Kollii jedhamutti humnoota mootummaa uummata gabaa deemaa ture irratti roorroo fi dararaa garaagaraa raawwataa turan irratti tarkaanfii fudhadhe jedhee jira. Tarkaanfii fudhateen humnoota mootummaan bobbaase adabbii itti godhe jedhee jira. Haleellaa raawwateen addunyaa kanarraa tokko kan godaanse yoo ta'u kanneen immoo ari'uun bakka irraa bittinneesse jechuudhaan beeksisee jira. Meeshaalee waraanallee irraa hiikkatu odeeffannoon gamas irraa baate ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Oromiyaa godina Bunnoo Baddelleetti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii humnoota mootummaa irratti fudhatu beeksisee jira. Tarkaanfii kana kan fudhate guyyaa 2 dura yoo ta'u yookaan immoo sadaasa 5/2025 godina Bunnoo Baddellee aanaa Daaboo Haanna ganda Coree jedhamutti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madoodhaan adabuun injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Haleellaa bakka kanatti humnoota mootummaa irratti raawwateen meeshaalee illee kan hiikkate yoo ta'u AKM 5 fi meeshaalee biroollee hiikkatu odeeffannoon gamas irraa nu rakkabde ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa bakkoota garaagaraatti har'a barraaqan tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhatu odeeffannoon nu gahee jira. Haleellaa har'a barraaqan bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatu beekamee jira. Haleellaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisuu fi haleellaa raawwate kanaan loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun akkasumas hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madeessuun injifannoo irratti argatu odeeffannoon nu gahee jira. Guutuu odeeffannoo kana yeroo nu raqqabetti kan isiniin geenyu ta'a. Gama mootummaatti immoo bakkoota lolli itti gaggeeffame kanaan wal qabatee odeeffannoo argachuuf yaallee turre wanti jedhame kan hin jirre yookaan immoo odeeffannoo argachuu hin dandeenye. Gara biraatiin immoo mootummaan humna hedduu bakkootarraa gara bakkootaa jijjiiraa kan jiru akka ta'ee fi bakkoota hedduurraa kaasee bakkoota birootti qubsiisaa kan jiru ta'uun odeeffannoon maddeen garaagaraa irraa nurgaan agarsiisanii jiru. Kunis lolli kaaballee ni ka'a jedhamee shakkamaa waan jiruuf bakkoota barbaachisoo ta'anitti qubachiisuun
of eeggannoo barbaachisaa ta'e taasisuu fi bakkoota garaagaraatti immoo oopereeshinii bal'aa gaggeessuu fi socho'aa kan jiru akka ta'es beekamee jira. Oduu biyya alaatiin bulchiinsi Tiraamp namoota rakkoo fayyaa garaagaraa qaban irratti imaammata haaraa viizaa dhoorgu baasuu danda'a jedhamee jira. Haaluma kanaan Ameerikaan namoota dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba onnee fi furdina garmalee qaban viizaa dhoorguu akka dandeettu ibsamee jira. Kanaanis walqabatee ministeerri dhimma alaa Ameerikaa kamisa darbe qajeelfama haaraa baasee jira. Qajeelfamni kun akka jedhutti iyyattoonni haala fayyaa kanaa olitti tuqame kana qaban ba'aa uummataa kan ta'an yookaan immoo dinagdeen Ameerikaa irratti dhangala'utti kan ilaalaman yoo ta'u gara Ameerikaa dhufuu isaanii dura qorannoo gaggeessuu akka qaban himee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti hanga yeroo ta'anutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan immoo hawwii kenna nagatti nu turaa.